argattu mootummaa abbaa kootti galtu jedhe. Akkana jechuun gooftummaa inni qabu barsiisummaadha jechuu kan keeti. Barsiisummaadhaaf gooftummaa fayyisuu qaba, gooftummaa du'aa kaasullee qaba, gooftummaa jiraachisuu qaba. Isa isaaf hin taane immoo gooftummaa irratti waan qabuuf ajjeesuu danda'a. Isa nama dogoggorsu balleessuu danda'a. Sigalee utuu beekuu isa dogoggoru ajjeesuu danda'a. Maal jechuudha saa fakkeenyaaf amma Yesuus Kiristoos oguu dubbatu mee waa lama sadii sisii dubbadda. Tokkoffaadha Yohaannis boqonnaa jaarrate jechuudha lakkoofsa 49 naannoo sanatti fakkaata. Dogongoruu baadhi lakkoofsa. Maal jedha? Wanaa baafta yeroo takka. Yohaannis meeqa? Yohaannis boqonnaa jaarratti sii baasamee warge. Bukkeen jira siin baasanatti mati. Okay. Boqonnaa ja'a lakkoofsa meeqa? Lakkoofsa 49 irraa mee baasii dubbisme. Qoy yeroo takka. Baasee dubbisu? Mee lakkoofsa 57 irraa dubbisme. 57 irraa kaasee dubbisaa? Haga meeqaatti? Dubbisa akkuma lakkoofsa lamaadha akkas. Yohaannis Haga 60 eegasanii 52 65 illee dubbista. Amma meeqaan dubbisa? 65 dubbis kalaas. Ergaa wanna jettee 65 dubbis. Abumaa zingalchaa jamaa. Amma meeqaan dubbisu? 65 dubbisme. 65 waliin dhooftee bar 65 laan dhoofne akkasitti hin dheerannee fi yoo ani si'a dubbisu mee bakka wannan san 57 bara si'a dubbisu maal jedha akkuma abbaan jiraatan na erge ani sababii abbaatiin jiraadhu san jedha namni na nyaatu sababii kootiin hin jiraata jedhee hin jedhu akkasii 57 bar maal taate sa 65 naan jette kaayi 65 dubbisi ka 65 dubbisi ogguus hin jedhe bar akka yeroon sitti hin dheerannee fi dubbisi 65 mee 65 Yerakkoon qaba isa yuunna qoon 65 nan dubbisa kedha Yesus kanaafan abbaa biraa yoo kennamuufii dhaabaate homtinuu gara koo dhufuu hin danda'u jedhee isaanitti dubbate. Ayyee maal jedhee Yesus Kiristoos yoo abbaa biraa isaaniif kennamu malee namni kamiyyuu gara koo dhufuu hin danda'u jedhela. Kan kennami abbaan namni tokko qajeeluudhaaf yookaan Yesuus itti amanuudhaaf yoo abbaan qajeelche malee abbaan fedhe qajeeluu hin danda'u jechuudha. Yesuus haga lafarra jiru sanitti yoo abbaan qajeelche malee nama tokko qajeelchuu hin danda'u. Kana afaan isaatiin dubbatee qajeelchee dubbatellee dabalataan ammoo Yesuus Kiristoos Yohaannis makana boqonnaa 18 lakkoofsa 20 irratti maal jedhee dubbata? Ani mootummaan kan koo ka biyya lafaa kanaa miti jedha. Mootummaan kan koo ka biyya lafaa kanaa miti. Zoo ka biyya lafaa kanaa ta'e silaa hordoftoonni koo silaa seefii akka qabatan yookaan ammoo akka lolaan ajaja turee jedha. Sigaltee akkana jechuun mootummaan ka isaadha ka lafa kanaa miti. Lafarraa mootummaan qabu jedhee dubbata. Dhayyib Yesuus Kiristoos amma waa lama sii kaase amma. Tokkoffaa nama qajeelchuu hin danda'u. Lammaffaadha ammoo mootummaa lafa kana irratti hin qabu jedha. Nama tokko ajajuu fi maal gochuu kanaa kanniin mootummaa lafa kana irratti hin qabu jedha. Erga mootummaa lafa kana irratti hin qabaanne, silxaana lafa kana irratti hin qabaanne, nama qajeelchuu erga hin dandeenye. Dabalataan nama jiraachisuu nama ajjeesuu ka jettu sana Yesuus kana keessaa hin qabu. Nama ajjeesaan turre illeedha. Dabalataan nama jiraachisaan illee hin turre. Yesuus Kiristoos namni inni du'aa kaase nama sadii qofa. Akka macaafa keessa jirutti nama sadii qofa. Nama sadiin sanniin nuyyuu Waaqayyoon kadhateeti. Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhee dubbata. Hojii keessatti ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedheetiin dubbata. Erga humna isaatiin homaa gochuu hin dandeenye taate Yesuus. Erga hojiin inni hojjetu humna isaatiin hin taane taate mee gooftummaan inni qabu ka lafarratti Waaqayyo naaf kennee jira jedhu gooftummaan isaaf kenname maalidha? Gooftummaa san mee bareechee ibsime. Mamu
Mee tabuu maazii ajamaa. As barbaadee hin dhabe. Jiran Warri barbaadeen na beenillee. warri koomintii ofuma Ijoollee seensi saamee ani gabbu'aatiin salaata. Ijoolleen jala kana jirti namni wanna gonayyee Saamu'eel dubbachuu dandeessa. Haadha qorotamini sun taphannaa saniiti ijoollee tuni baraate qoroteetti. Isin wajjin waan xiqqoo dubbachuu barbaade xiqqoo naasaftani. Hayyee haasa'i tolee ishii. Eedeen gaddaa waa irraa dubbannee Gaafii kee lafa turre. keessa. Badannaan gidduutti siite malee haasaan kee. Maal jettee barraa? Ana miti. Saamu'eel maal jettee? Niyootiin irratti qabdanii. Gaddaa Maamuyyee barra isitu wanna jedhe isaatii wanna jedhe maal jettee Saamu'eel? gadda dubbii ta'e tole wajjin dubbachaa jirru an akkata isaa chaarjii mobaayilii jalaa cufatee isaa itti fufnee deebinachuu barbaadeeti. Maal haasa'u turre ani yaadadhu. Wayii hafuura qulqulluu fudhannee irraa seettanii dubbattan sana. Akka macaafaatti hafuurri qulqulluun hundumaaf kenname malee kiristaanaaf qofa hin kennamne siin jedhe. Akka macaafaatti siin jedhe. Isuma xumuruu fennenus akka macaafaatti kiristaana qofaaf kenname inni amanna. Laa kiristaana qofaaf hin kennamne mee hafuura qulqulluu kiristaana qofaaf kenname naa kennime. Hafuura qulqulluu isa hojii ergamootaa keessatti bartoota irra bu'e sanaa isa gooftaan abdachiisee deeme miti jettanii haasaa turtan yaadanne. Eeywa ka Yesuus waan abdachiisee miti maal afaan Phexros afaan isaatiin dubbataati isa yoo macaafa dubbistee agartaatiyyuu. Lakkoofsa 14 irraa maal jedhaa? Phexrosis ergamoota 11 sana wajjin ka'ee dhaabbatee sagalee isaas ol fudhatee jedha. Tuuta sanaan akkana jedhe maal jedheen? Isin yaa namoota Yahudaatii fi warri Yerusaalem keessa jiraatan hundi mee waan kana beekaa. Wanni ani isinitti himu kana hubadhaa dhaga'a. Yeroon kun waan guyyaa keessa sa'aatii sadaffaa ta'eef namoonni kunniin akka isin yaaddan sana hin machoofne. Kun garuu waan Yoo'eel raajichi dubbateedha. Innis akkana jedhee jedha. Yoo'eeltu dubbatee jedha malee Yesuus dubbatee hin jedhe. Bara dhumaa keessa jedha Waaqayyo. Ani hafuura koo nama hunda irratti nan dhangalaasa. Nama hunda jedha. Ilmaanii fi intallan keessa raajii dubbatu dargaggoonni keessa mul'ata argu. Jaarsoleen keessa abjuu abjootu. Bara sana keessa gabroota koo warra dhiiraa fi dubartii irratti illee hafuura koo nan dhangalaasa. Isaanis raajii ni dubbatu. An ol samii irratti dinqii gadi lafarrattis mallattoo dhiigaa ibiddaa fi hafuurri aaraa nan argisiisa. Otoo guyyaan gooftaa inni guddichii fi ulfina qabeessi sun hin dhufin dura aduun dukkanatti geeddaramti ji'i immoo dhiigatti geeddarama namni maqaa gooftaa waammatu hundinuu ni fayyaa jedhee akkas dubbata. 33 irraa dubbisaatti fafaate. Maal inni kun maal ta'e inni kun hin tabalaashee moo expired ta'e moo maal taate isa? Rakkoon qabu 33 dhaqaa dubbisaame boqonnaa lama 33. 33 kanaaf inni gara mirga waaqaatti ol ba'ee jedhee abdii hafuura qulqulluu abbaa biraa fuudhee waan isin amma argitanii fi dhageessan kana dhangalaasee jedha. Eekoo isa ta'uu isaadha. Isa Yesuus Kiristoos abdachiisee deeme bartoota isaa warra isatti amanan inni ergame sun hafuura qulqulluu isa Yesuus abdachiisee deemedha. Ragaa naa kenni ati haasawa afaanii dhaatii miti ragaa naa kenni malee akkanatti naasaa. Yoo ragaan kennin ammoo afaan duwwaan maal namaa godha isaa harki duwwaan fuulan ibsu jetti Oromoon. Boqonnaa lama lakkoofsa 33. Akka isa lakkoofsa 33 irratti waan Yesuusidhaan dubbatu yaa goobajii koo waan Yesuus hafuura qulqulluu abdachiisee fi daddachiisee dubbatu. Ati Phexrosiin dhageeffadhu macaafa dubbisi qoosiidha. Macaafa dubbisi yeroo takkame. Maal kun hin agarre seetanii natti himee bane abdiin bakka wal quba qabna nuti. Nariifatina waa barreessu. Mee mucaa. Innichi Yesuus abdachiise suni mee dhaggeeffadhaa waan nu jennu kana mee walumaan deemna ijoollee osuma taa dhaggeeffadhaa takka. Inni Yesuus abdachiise suni qoy ka Saamu'eel. Inni Yesuus abdachiise sun maali beektaa? Waaqayyo irraa dhaga'ee dubbata. Inni kun Waaqayyo irraa dhaga'ee dubbataayi. Inni dhufee isaanitti dubbate. Dubbata waan hundumaa gochuu danda'an dubbata. Ani danda'uu siin jechaan jiroon danda'aa hin dadhabaa siin hin jennin Waaqayyo irraa waan dhaga'ee dubbatee beekaan jedhe malee. Maaf hin dubbatu reen dubbate. Waaqayyo irraa dhaga'ee moo
Waa'ee Waaqayyoo dubbata iyyuudha. Waa'ee Waaqayyo abbaa, waa'ee Waaqayyo ilmaa dubbata. Waa'ee isaa dhugaa ba'a. Ishi bareeda. Waaqayyo irraa kan inni hafuurri suni gaafa dhufu sana Waaqayyo irraan dhaga'ee dubbadhe iddoon itti jedhe ragaa fidi. An of keessaa fuudheen dubbanne Waaqayyo irraa dhaga'een dubbadhee iddoon itti jedhe ragaa. Samuel. Dhageesseeta? Inni waan Inni hundumaa cufu sun akka jedhe Yesuus. Gaafii gaafachuu hin Inni danda'amu. cufu sun jedhe Yesuus. Waaqayyo irraa dhaga'ee dubbata of keessaa fuudheen dubbatu jedhe. Kanaafuu akka inni of keessaa fuudheen dubbanne Waaqayyo irraa dhaga'een dubbadhe kan inni jedhe yoo jiraate ragaa fidi. kun ikkoo waan isinii galuu danda'u miti. Waa'ee hafuura qulqulluu baruu hin dandeessan garuu waan irratti dubbannu. Waan galuu maal barbaada ragaan kenne to'ate akkan galuu hadiduuti anaaf galuu hadidu ragaa kenne iddoon itti Waaqayyo irraa dhaga'ee dubbadhe hafuurri sun jedhe. Hafuurri sun of keessaa fuudheen dubbatu gara dhugaa hundumaa isin geessa inni of keessaa fuudheen dubbatu Waaqayyo irraa dhaga'ee dubbataa jedhe. Iddootti hafuurri sun inni gaafa hawaa keessaa hoorse sun waan hawaa keessaa hoorsu miti bar waan Waaqayyo irraa dhaga'ee dubbatu hafuurri sun. Waaqayyo irraa dhaga'ee dubbatu iddootti jedhe jira. Samuel calisi takka. Abbaa Caalii. Isaaf isa miti isa adda baasuu dhumne amma. Isa miti jedhanii falmaa turan. Isa ta'uusaa kun Isa adda baasuu miti dhumne siin jedhanis kunoo maarra isuma siin jedhan. Saami calisi Abbaa Caalii. Inni jarri waan akka bubbee wayitu bubbise jenna malee hawaa keessaa didichuu jedha bara. Isa miti imma. Sabdachiifamee deeme miti. Isa miti inni sun ko inni Yesuus jedhe suni laafgeeffatu. Inni Yesuus jedhe suni gara dhugaa hundumaa isin geessaa jedhe laasii baneesii dubbisa. Hafuurichi sun gaafa dhufu gara dhugaa hundumaa isin geessaa jedhe. Inni waan Waaqayyo irraa dhaga'ee dubbata malee ofirraa fuudhee dubbatuu jedhe. Kanaafuu iddootti Waaqayyo irraa dhaga'ee dubbate qabaa inni. Inni jireenyaa mul'ata. Jireenya kiristaanummaa mul'ata inni dhugaa hundumaa beekuun namaa ifuun jireenya kiristaanummaa mul'ata malee kana sana damee waan dubbatamu. Abbaa Caalii. Waa'ee hafuura qulqulluu. Waan haasa'amaa jiru agartaayi. Waaqayyo irraa dhaga'ee dubbatee beeka hafuurichi sun Waaqayyo irraa Ela akkas jedha. Ani waan baay'ee kana isinitti himullee qaban ture. Ammaaf garuu baadhachuu hin dandeessan. Hafuurri dhugaa sun yommuu dhufu gara dhugaa hundumaa keessatti isin geessa dubbatu jedha. Waan dhaga'u dubbatee beeka hafuurreetti jettu kun. Yesuus waan dhaga'u dubbatee beeka hafuurichi. Barri ammootii Maarqos barraa'e bara 50 hanga mootuu 60 jedhanii warri koomentarii amanan. Bara 50 dhaloota Yesuus Kiristoos booda jechaan erga Yesuus Kiristoos ammoo ol fudhatame. Waliif galle miti amma Jedhatti ragaan jira kunoo asirratti jira waan ta'eef ishisiin baasanii. Asa ragaa kee kaa'eeti rakkoon qabu. Washii rakkoo tokko hin qabu. Amma Yesuus Kiristoos yeroo macaafni qulqulluu kun barraa'u ijaan argeetiin hin jira macaafa kana. Ani kitaabi kun isaan dura barraa'eedha kana jechaa jirtu. Eeyyeen erga biyya lafaa kana ammootii gara waaqa ol fudhatame as barraa'e miti macaafni kun. Macaafa inni kamii macaafa isa kamtu isaas barraa'e macaafa qulqulluu kee wangeela inni jedhamu kunimmoo. Wangeela jechuun baay'ee wayi Yesuus maarree taada wangeela jechuun si jamarati wangeelli kakuu haaraa kuni Yesuusin fuuldura turedha kan itti naan jechaa jirtu. Wayti Yesuus lubbuun jiru san barraa'e kakuun haaraan kun. Kutaawwan baay'een kan inni barraa'e wangeelonni si jammar akka kanatti hin turre bakka tokko sassaabame. Jechuun kan gaafa turanii Yesuus Kiristoos ijaan argeetiin hin jira wangeela kakuu haaraa kan barraa'e kana ijaan argeetiin hin jira. Wangeelonni fakkeenyaaf Yohaannis Cuuphaan fa'aa isaan dura turaniiru. Barreeffamuu danda'a. Gaafanne wangeela barraa'e kanaan wangeelli barraa'e kuni Yesuus Kiristoos ijaan argeetiin hin jiraan sin jedhee wangeela barraa'e kana waggaa 50 erga Yesuus Kiristoos biyya waaqatti ol fudhatame waggaa 50 tureetiin kan inni barraa'e miti. Waggaa 50 ture. Waggaa 50 barraa'e waggaa 50tti barraa'e Yesuus Kiristoos ijaan hin argine.
Erga Yesuus Kiristoos wangeela kana ijaan hin argin Maatiyos boqonnaa 4:23 irratti wangeelli inni barsiise Yesuus barsiise suni wangeela kamiinidha. Kakuu immoo faadhamoo wangeela biraa barsiise. Wangeela biraan barsiisne inni sagalee fudhatee dhufee sagalee of keessaa fuudhee dubbachaa ture malee kitaaba barreeffame wayii. Wangeela mootummaa Waaqayyoo barsiisa. Wangeela jechuun isuma ila dhaggeeffadhu warra barreessantu warra nuuf barreessantu akka nuu galutti wangeela mootummaa Waaqayyoo jedhanii nu barreessan malee sirriidha wanta waa Yesuus Kiristoos dubbachaa turetu wangeela bara. Malee waan biraan bara. Malee wangeelli gurraachi kuni yeroo sana tureeraayii jechaa jirtaati. Never kan barraa'e barreeffamni jechaadha. Barreeffamni walitti qabameetiin hin jedhe bara Yesuus Kiristoos biyya lafaa kana jiru barraa'eetiin hin jiru. Yesuus Kiristoos yeroo dubbatu dubbii ati naaf kennite hundumayyuu ani isaaniif kennee jedhu Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 keessatti jechaadha. Dubbiin Yesuusiif kenname kuni wangeela jedhama. Wangeela jechaadha. Kanaaf Yesuus wangeela jechuun ani mana kana siin jechaa jiru. Kana siin jechaa jiru gabaabumatti ani atamma gaaffiin kee wangeela Kiristoos wangeela lallabaa ture jedha Yesuus Kiristoos wangeelli kunoo isaa asitti barreeffame isaa fuudhee lallabaa irraadhaan gaaffiin kee. Eeyyeen wangeelli kunoo kan hin barraa'e. Naagalee bakka. Naagaleera. Ati kanatti jechaa jirtu wangeelli kunoo eeyyee sirrii maqaa naagaleera. Ani immoo kanan siin jechaa jiru wangeela inni jedhame kun dubbii afaan Yesuus Kiristoos keessaa gaafa lafarra ture afaansaa keessaa ba'aa ture. Waan inni bartoota barsiisaa ture. Hojiin hojjechaa turetu wangeela jedhamee nuuf barreeffame. Isatu barreeffame wangeela ta'een si'echaaran immoo. Lakki Wangeela Yohaannis boqonnaa 8:28 irratti waanan hojjedhu isa abbaan na barsiisee jedha. Abbaan Yesuusin waa barsiise. Yesuus Kiristoos dubbii barate. Maarree abbaasaa biraa dhufe ka. Abbaasaa biraa dhufe. Dhageeffadhu ka'eeyyen dubbii ati anaaf kennitee jedhee qoyka. Dubbii ati anaaf kennitee jedheetiin Waaqayyotti hime. Dubbii ati anaaf kennitee jedheetiin Waaqayyo yeroo barattootatti dubbatu dubbii ati anaaf kennitu hundumayyuu ani isaaniif kennee jedheetiin dubbate. Dubbii Yesuus kun ammoo wangeela jedhame. Wangeela jedhamee jira. Maatiyos, Maarqos, Luuqaas, Yohaannis hojii ergamoota maalii kan jedhamu kun ammoo erga Yesuus Kiristoos biyya lafaa kana kutee bara 50 tureetiin kan barraa'e. Yesuus ammoo wangeela lallabaa ture. Wangeelli inni lallabe suni kamiinidha? Dubbiin Waaqayyo kan inni lallabe wangeelli Yesuus lallabe suni kami? By the way, gaaffiin kee na of galchii gaaffii baay'ee gadi bu'aadha. Maaliif seeti? Yesuus Kiristoos mataan isaa wangeeladha. Seenaa isaa fi hojiin isaa waa inni hojjeteef jireenyi isaa wangeela ta'e barreeffame seechaa hin jirameen? Ecco, ibnu al tokko mee dhiifama. Ecco. Dhiifama. Maalidha beektaa waan himnu siin jedhaa jiru xiqqoo sirraa fagaatee waan sanaan galle malee. Wanna tokko narraan fagaane wanna tokko. Qoy dhaabbadhume afaanii fixadhu. Maal siin jedhe beektaa inni? Wangeela Maatiyos boqonnaa 4:23 irratti Yesuus mandarootaa fi mana sagadaa isaanii keessa naanna'ee jedhe. Wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabaa ture jedhe. Wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabaa ture. Yoo si harka jiraate banadhu. Si galaa jira? Sirrii mala sirriidha jedhu nan beekama. Wangeela eenyu lallabaa ture? Mootummaa Waaqayyoo. Wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabaa ture. Wangeelli jira moo jiru yeroo sana? Ati gaa asirratti yaada kee wangeela nateetu maayidha siif? No. Qoy. Eettan sii dhufaafani. Please. Nan gaafatiniiti wangeelli jira jedhee matii beesimme itti deemi. Na dhaggeeffadhu mee xiqqoo ishee. Si galee? Wangeeluma Yohaannis boqonnaa 9 Maatiyos boqonnaa 9:35 irrattis ergama wal fakkaataa akkasii ka'a. Wangeela Luuqaas dhagaarta? Wangeela Luuqaas boqonnaa 16 irratti maal jedhaa? Seerrii fi raajonni hamma Yohaannis cuuphaatti turanii jedha. Yeroo sana jalqabee wangeelli mootummaa Waaqayyoo ni lallabama. Namni hundinuus itti galuuf waliin dhiibaa. Seericha keessaa jedha. Seera keessaa tuqaan hundumaa gadii dhabamuu isaa irra samii fi lafti dhabamuutu salphataa jedha. Waan barraa'ee jiru tuqaa jedhe bar. Si galaa jira miti? Tuqaa jedhe. Tuqaa jedhe. Tuqaan tokkollee achi keessaa hir'achuurraa
wangeela mootummaa waaqayyoo ni lallabaa ture kana keessa hirdhachuurraa samii fi lafti kun baduu isheetu irra caalaa jedhe. Kana jechuun wangeelli Yesuus Kiristoos barsiisaa ture jiraachuudha kan ibsu. Nullee kanatti kan amannu. Ustaaz Ibnuun kan inni sii kaasaa jiru amma maalinni wangeela mootummaa waaqayyoo kan Yesuus Kiristoos lallabaa ture sun eessa jira? Wangeelli Maatiyoos, Maarqos kan isaanii kana kan Maatiyoos moo kan Luuqaas moo kan eenyu lallabaa ture? No barraa'unsaayyuu baroota boodadhaa siin jedhee itti kan inni si ibsaa jiru. Normaalii isuma tokko deddeebistanii mana kana si jechaa jiru. No, kan Yesuus Kiristoos. Obsi kaku. Saara hottol deebi. Ergaddu Saara. Saara deebi wattuuti. ايوه يرتب ان شاء الله باذن الله. هذا لا فائدة فيه بس عشان داري ما بدي بس كده. سارة جرتها مين؟ يرتك. ايه إذا كنت حالك تكلم معه وإذا كان في ايوه ايه يا سارة نما قلتنا لكن دواتو أنا قلت شهادة بتشوف إذا دبتي تري بروجي أنا قلت ايوه أي سبسيسات بيعفيكو ديبسو مورين موكم أبس دقيقة اوكي بارسان انقا أبيت نقال صفتوكم أنا سيني بالياتو غاري الراسي مجاي إذا مناخيتي كاس جتي تورتي dubbadheen ture haa malee gaaffii tokko gaafachuun ni danda'ama waan mammaasa. Gaafa. Okay. Naa galatoomaa jechuun gaaffii baay'ee illee utuu hin taane أبشر أتنوف إبليس tokko gaaffiin koo ifama daqiiqaa tokko qofa طالع على الدخول أبشر nama na biraa rafee jira namoota biraatti fufa daqiiqaa tokko booda bakka mijeeffadheen seen hasa'a. أوكي كريستاني برا أوكي سيني نغان صفاتو Nagaan siniif haa baay'atu. أكم جرتو نغا فيادا Nagaa koodhaan galata Rabbii baga nagaa taatan. الحمد لله توليات اللي بقى نغاتاتي إن إسلاموين إلا ما سينو Wallahi hin islaamofne. maaltu si dhorke hawaati sammuullee sammuu gaarii qabda qalbii itti waa hubachuu dandeessu waaqayyo siif kenne ati eebbifamtuu mucaati jabeessiteellee waa hubattaa maaltu akkana boodarra si hambise Laa wallahi jechuun isin yeroo hedduullee isin dhaggeeffadhee jira waa baay'eellee barataa jira garuummoo olola hin taane irratti oofaa jiru ijoollumti keenya jechuun walumti amantaa tokko keessa turre sanumaaf sosodaadhe dubbata. olola maali isin karaa rabbii tokkichaa deemti jaanii olola sirra kaayani Jechuun ni jira mitiilee doolchisoo garaa garaati jira sanumaafan xiqqoo.
Dubaati wayii namaaf jiraata. Duraanuu naman sodaattu. Guyyaa keessaa nama sodaachuu jalqabde moo Waaqayyuma sodaatamaa bara. Ka sodaatamu Waaqayyoo tokkichaadha. Yoonii fi Waaqayyoo tokkichatti amantee haqaan gabbaramaan kan dhugaa waaqeffatamu isa tokkicha malee hin jiru jettee arraba keetii waan dhugaa yoo dubbatte beekadhu obboleettii ya guyyaa sayyoo duuteewu innaawaa sheenaan qabdu. Sigalee? Inni immoo dhugaadha garuu jechuun bakka nani jiruu fi haala nani keessa jiruu fi uummata wajjin jiraadhutu murteessaadha kana keessatti jechuun uummata kiristaanaa wajjin nan jirasi ijoolleen baay'eenis mee akkana ta'eetoo miti ammayyuu keessanuu na doorsisu maal goota gastii sanarraa naan jedhu yeroo danuu hunda'uun dhufeetoo hin beeku ji'a manaamina darbeetiin jiraas dhufee hin beeku. Naanna doorsisu nan sodaadha sanumaaf isaanumatu naannoo lannaa sodaachisu. Situmna siin jaani. Haa doorsisoo jechuun bakka bifuma kanaani jechuun akka waan miidhaan irraan ga'anii waan akkasitti. Ati isaan keessa jirta wajjin jiraachuu jirta boo bakka dalagaa jirta. Walumaan hin jiraadha. Jechuun ammaaf isaan keessa hin jiru garuu walumaan jiraadha. Iddoo dalagaa yeroo hunda iddoo dalagaa hin taa'u. Erga dalagaa jiraattee dubaree tarii isaan bira galuu dhiisuudhaas hin dandeessaa. Beekadhu akka jaan la man taraka shay'an lillahi awwada Allahu khayran minhu. Namni rabbumaaf jecha rabbii tokkicha uumaa kana Allah kana isa waa hunda uume kanaaf jecha waan takka yoo dhiiste waan san caalu rabbiin bakka si buusaa jaan. Kanaafuu maybe nama waliin qubattu rabbiin bakka si buusu mala. Ati garuu dhugaa qalbii teettitti ni beeytame. Beekeetiin jira waan baay'ee garaagarummaa argaatiin jiru. Kan dhugaa waaqeffatamu Waaqayyoo tokkicha abbaa akka ta'e ni beeytame. Ni beeka. Yesuus Kiristoos ergamaa Waaqayyicha tokkicha san akka ta'e ni beeytame. Ni beeka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhageesse jee yaada miti. Dhagee. Islaamni waaqa jee waaqeffatamoo ergamaa Waaqayyooti jeeti itti amana. Ergamaa Waaqayyooti itti amana. Goobas likkii dhaggeeffachuu jirta sirrii barachuu jirta akka kanatti. Kanaafuu akka inni ergamaa rabbii ta'e ni amantaa? Ni amana. Maashaallah tabaarakallah. Yesuus Kiristoos Israa'el qofaaf akka ergamees akkuma dubbii arraba inni dubbatee irratti dhaabbattee ni amantaame. Beekamaadha. Maashaallah. Kanaafuu obboleettii xiyyaati Islaama jaamta. Shaada afaan jechuma amman tana jee kana afaan Arabiitiin jechuu qofa malee wanni takka wanni siyaaf hin jiru. Bas ati akkuma xiyyaanillee akkuma kanatti amana. Obboloonni Islaamaa marti akkanumatti amanan. Shaada wanni jaamu uleen nama tumu takkaa hoo namatti utaalu takkaa nama arrabsu takkaa waan gurguddaa jechuu waan ati hin beekne waan ati namni gartee itti yaadin jechuu osoo hin taane jechuma amma afaan Oromootiin dubbanne kana. Sonuma garaa keetiin itti amantee qalbii teetiin dhugoomstee arraba keetiin dubbattee hojiitti hiikuu qofaadha. Wanni kun immoo qulfii jannataa qofa akka ta'e beeki. Jannanni mana Waaqayyooti. Yesuus Kiristoos Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa takka irratti akkas jechuudhaan dubbata. Garaan keessa hin raafamin Waaqayyotti amana nattis amana. Mana abbaa koo keessa iddoon jireenya baay'eetu jira jee. Akkasumami? Dhugaadha. Eeyyuwa. Akkas jechuun yoo ni fi ilaalle afaan Arabaatiin Waaqayyotti amana natti amana jechuun aaminuu billaahi gartee rabbitti amanaa qaalii kiyya godhaa ajaja kiyya godhaa takkaa'uun na dhugoomsaa jechuudha. Mana abbaa koo hoggaa jiru manni abbaa koo keessa iddoon jireenya baay'ee jira hoggaa jiru mana kiyyaa iddoon jireenya baay'ee jira. Manni sun jannata akka ta'e ni beekame? Of course. Jannanni mana jechuu. Kanaaf manni qulfii yoo hin qabaanne mana ni jedhama? Hin jedhamu. Kanaafuu manni sun jannata. Jannanni sun qulfii qaba.
qulfiin jannata san ittiin banattee ol seentu jecha amma jenne kanaadha. Sun ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Haqaan gabbaramaan inni dhugaa waaqeffatamu waaqayyoo tokkicha malee hin jiru. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiiti, gabricha rabbiiti. Yesus Kiristoos ergamaa rabbiiti, gabricha rabbiiti. Tanuma. Tanaaf duniyaa tanarra naafiyatis duniyaa tanarraa boru deemnaa, edanuu deemnaa, iftaan deemnaa, sakandii, daqiiqaa, makroo sakandii waan kana guyyaa deemnu, sa'aatii deemnu beeynaa naafiyati addunyaarraa. Hin beeknu. Hin beeknu. Kanaafuu hoggaa deemne garuutu ibidda barabaraa san seenurra jireenyuma barabaraa seenuutu irra nu wayyaadha. Jiruun duniyaa akka nama imalaati, keessummaadha. Fakkeenya ati biyyaan baa jirta. Biyyaan baa irra rafta malee irratti hin haftu. Qabeenya irratti horta malee umrii irratti hin waartu. Guyyaa tokko biyya keetti galuun kunuman oolamu. Allaattiin jetti Oromoon kitaaba sii fuulaan kanaan qas boqonnaan qasii abbaa barbaaddata. Haga feete allaattiin bararaa ooltuu samii keessa duuti sii lafumaa jaan. Haga feene duniyaarra jiraachaa oollus nuti guyyaa tokko duuneetuma fuula waaqayyoo dhaquun keenya nafu. Inshaallah guyyaa san hin beeyne. Tarii daqiiqaa 2 booda ta'uu mala, tarii sa'a takka booda, tarii guyyaa tokko booda, tarii edanu, tarii achi fagaachuu mala. Garuu haa fagaannu malee fuula rabbii dhaquun keenya nafu. Guyyaa dheeyxe saniif ibidda seenurra jannata seenuu kamturra wayya? Jannata seenuu. Anaa fi atiifis obboloota kiyya hundaafuu warra karaa rabbii qabateef jannata rabbii haa kennu. Amiin. Tanaaf obboleettii tiyya qulfii jannataa fudhachuu ni barbaadda yoo ta'e nutti himi. Inshaallah of qopheessee toon isinitti hima. Rabbi si haa laaffisu. Rabbi si haa mijjeessu. Qulfiin jannataa shahadateenidha. Kunnoo tana qulfiin jannataa haqaan gabbaramaan Allah tokkicha malee hin jiru. Duba kan waaqeffatamu inni waaqni tokkichum sun ka dhugaadhaati. Ka tokkicha ala jiru abadan soba. Tokkichi sun ka abbaa hin qabnee fi ammallee ka ilmoo hin qabneedha. Tokkichi sun isa hin erganne laata kan qabne. Isa cinqiin haqaare. Waaqni tokkichaan kanuma ijaan hin argamin. Waaqni tokkichaan dandeyaadha. Inni sun kan du'in, kan dhalatin illee. Yaa obboleettii tiyya, Waaqni waa hin nyaanne, kan dhuyne, hayyun laa yamuut, jiraataa zalaalam. Inni kaduusa hin dhaqqabne. Mugaatii fi rafuu fi dagachuulleen ka isan qabne. Inni sun san waan kaafirri isatti qindeessuu fi isaan jaan hundarraa qulqullaawaa ta'e. Ifa waan takka gartee homaa itti dhiyaachuu hin dandeenye keessa kan jiru akka macaafaattis. Inni sun akka islaamaatti Allah jaama. Allah. Akka Yesus barsiisetti immoo Ilaaha jaama. Akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barsiisetti Allahadha. Akka Yesus alayhi salaam barsiisetti Ilaahadha. Ilaahaa fi Allahan tokko moo gargari? Tokko. Uummanni Oromootii fi uummanni Amaaraa maquma Iyyasuus kana kaan Iyyasuus jaa, kaan Yesuus jaa. Yesuusii fi Iyyasuus gargarii? Tokko. Gobas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah jee barsiise. Iyyasuus Kiristoos alayhi salaam Ilaaha jee barsiise. Allahaa fi Ilaahan garaagarummaan qabu miti? إله الآلهة قلنا الله يسوسي في نبي محمد صلى الله عليه وسلم راجني رفا دبران هم تبرسي ساتران اسم توكي تشكوفان غر ربي سني يا بليتيكو عمري سيادة سوهما اللي سرها كابو أوسو غرتي فولا ربي نديني غر ربي أكاتي دي بيتو أنسي نفيرا إن شاء الله يا ربي قريبا. ربي سيالا في صوبلتي قافت واقع أيام أفكار في وما تنقبل فادا كبجماعة
eebbifame atillee